Tawbaan kanaaf dhufe. Uquubaa isaa waan hin beeyneef. Yeroo hunda istigfaara godhuu si barbaachisa waan dalaydu keessatti. Maaliif? Namni salaata salaatee erga geesse booda salaata kana haqa isii hin eegneef astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah yeroo sadi jedha jechaadha. Salaata salaateef, hojii hojjatteef hoo, haasaa haasofteef hoo, dalagaa dalaydeef hoo. Akil Kariim, Wallaahi osoo haga ilma namaa qaanfannu Rabbi hin qaanfanne, daarri duniyaa tuni jannata nuu taati ture. Osoo waan dalagnu kana haga nama dhoksinu Rabbii keennaa jecha ka dhiifnu taate, jannanni asitti bu'ee asitti arganna ture. Jannata jechuun waan biraa hin qabu. Tasgabbiidha. Tasgabbii sammuuti. Ta onneeti. Ta qalbiiti. Maa ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Rabbiin onne takkittii nuu kenne. Qalbii takkittii nuu kenne. Qalbiin lama hin jirtu. Arraballee tokkicha nuu kenne. Lama hin jirtu. Akka jirru kanatti osoo qalbii teennaa fi arraba keenna Rabbii kennine, wallaahi daara duniyaa tanarratti namni aga keenna tasgabbiin jiraatu hin jiru. Maaliif? Haqiiqaa beeyna kaa. Dhugaa jiraattee dhugaa duuta waan ta'eef. Soba jiraattee dhugaan duutu. Idhan waljaahilu huwa alladhii laa ya'lamu uquubata ma'siyatihi. Wanni gargariin iimaanaan waliin nama fiddi. Rabbi sodaachuu dhiistee gaafa nama sodaattu iimaanaan walitti dhufti. Zulmii lubbuu teetii ka makhluuqaa ka khaaliqaa yoo addaan hin beekin Rabbiin walitti dhufta jechaadha. Idhan barnoonni barbaachisaadha. Wanni irraa haasofnu barnoota. Waljaahilu huwa alladhii yanqulu al-akhbaara walaa ya'lamu annahaa makdhuuba. Jaahila jechuun nama oduu facaasu. Oduun kun sirrii, sirrii miti. Haqa, haqaa miti. Kun dhugaa, dhugaa miti. Waa tokko kanarraa fuudhee achiin ga'u, sanirraa fuudhee asiin ga'u. Nammaamaa miti beeki. Inuma haasaa malee. Nammaamummaan, annammaamu laa yadkhulul janna. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, namni nama walitti buusu, namni nama addaan fageessu, namni kijiba walitti laaqee kabajaa argachuuf, ulfina argachuuf deemu jannata riihaa isiituu hin argatu jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hafuura isiituu hin argatu jedhan. Miti haasawuma haasawu. Asiin haasaama, achiin haasaama, asiin haasaama. Wanni haasaamu kun abbaan bira hin jiru, quban qabu, maslahaa diiniitiif hin haasaamu. Inuma haasa'ama. Kanaafuu waljaahilu alladhii yanqulu al-akhbaara wa laa ya'lamu annahaa makdhuuba. Qaala Allahu fi suurati al-Hujuraat. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbihuu alaa maa fa'altum naadimiin jedha. Akil Kariim. Ummata Ka'baa keessa taa'ee sobu jira. Ummata Makka keessa taa'ee kijibu jira. Ummata balbala Rabbiititti dhara dalagu jira. Ummata khiyaanaa dalagu jira. Ummata masjiida keessa taa'ee nama hamatu jira. Masjiida maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid ya sheekh. Ummata malaa'ikaan ati irra jirti jedhee nama gorsu, ka ufii immoo nama hamatu, ka nama komatu, ka masjiida keessa taa'ee dhimma namaa haasa'u. Yaa akhii bakkemallee taatu xiqqorraa achi siiqfachuun barbaachisaadha. Bakkema masjiidarraa waa lama sitti katabuurra malaa'ikaan dhuftee si marsitee zikrirra jirta jettee hogguu si laaltu ati waan biraa haasa'urra irraa achi siiquun barbaachisaadha. Yeroo magarigariyyuu laallachuun barbaachisaadha. Idan jahliidha jechaadha. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu, namni Rabbitti amantan, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu, gaafa faasiqni isinitti dhufe, nammaamni isinitti dhufe, odeessaan isinitti dhufe, kaddaabni isinitti dhufe, waa gurra isin buuse addaan baafadhaa. Kuni Qur'aana Rabbiiti sheekh, hadiisa da'iifaa miti sahiihaa miti jettee ka irratti wal murmutii miti. Shaazii marfuu'a waan jettuunii miti. Qur'aana Rabbiiti, yaa ayyuhal ladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbihuu alaa maa fa'altum naadimiin. Ka itti gaabbullee si, ka itti miidhamullee si. Abbaan sin beeku haasoftee, dhiistee, quba qabaat, si quba hin qabu, dhalachuu kee hin beeku, jireenna kee hin beeku. Jiruu isaa oofataa jira. Rabbiin immoo himaayaa kennaaf subhaanahu wa ta'aala. Beeki, namni irraa waa haasahan irra caalaan isaa nama dhama wa'ii qabu. Akkanumaan namuma argan irraa namni hin haasawu. Sigaaraa xuuxu irraa namni hin haasawu. Shiishaa xuuxu irraa namni hin haasawu. Nama waa oomishu irraa namni waa haasawuu danda'a. Idhan waljaahilu huwa alladhii laa huwa alladhii yanqulu al-akhbaara wa laa ya'lamu annahaa makdhuuba. Wasafa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Qaala sami'tu nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaquul fayabqaa naasun juhaal fayabqaa naasun juhaalun yustaftawna fayuftuuna bira'yihim fayadilluuna wayudilluun. Jaahilli Aakira zamanaa keessatti jaahilatti walitti hafa. Aakira deemanii hukmii isa gaafatan, fatwaa isa gaafatan. Maa indu ayyi mushkila gaafadhuu malee hin gaafatin hin jedhu. Deebii deebisa san booda innis warri isa gaafates wal qabatanii gara jahannam kutanii nun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha yanzi'u al-ilma nabi Rabbiitu jedhe alayhi salaatu wassalaam qaala sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaquul inna Allaha yanzi'u al-ilma ma'a qabdi al-ulamaa bi'ilmihim fayabqaa naasun juhaalun. Zamana akiraa keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmii nama in kaasa. Hawaasa keessaa fuudha. Maal godhuudhaan? Ulamaa si keessaa fuudha. Mee ulamaa naannoo kee jiru, kaleessa naannoo kee jiru laali. Hagam qaanfatamaa, hagam saalfatamaa, hagam kabajamaa, hagam ulfaataa. Karaa ulamaa'ni deemetti ati asiin fuula keessa ol deemuu kophaa keetu yoo deemte kararraa jalaa gorta hin qaanfatta. Ulamaa'a gurguddaa dhiisi barsiisaa mana barnootaatti si barsiise karaa jalaa gorta. Wal'aana amma hoo ka fuula keessa wal dhaabatu ka itti deemamu ka Allahul musta'aan. Wallahul musta'aan. Eenyunni jennee ilaaluun barbaachisa. Kuni hundi maalirraa dhufa? Ilmiin dhabamuu. Ilmiin argamte sun hubannoo dhabuu. Keessa isii beekuu dhabuu kanattuu rakkoo fidee jechaadha. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jahlii heega kanatti nuu kaahe. Itti aanee maal laalla? Warra ilmii hin qabne kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maqaa moggaaseef. Jara kanaa jecha jaahilata jettu. Awwalan samma Allahu adama al-ilmi bil-jahli. Ilmii dhabuun maqaan isii wallaala taati. Faallaan isii maal ta'a? Faallaan beekumsaa wallaaluma ta'a jecha. Fala tas'alni maa laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuuna min al-jaahiliin jechaan faallaa beekumsaati. Wallaala keessa jiraachuu argisiisa jechaadha. Samma Allahu adama al-ilmi bishakk. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmii dhabuu akka namni shakkiidhaan godaanu isa taasisaa lafa kaahee jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم warri Rabbiin sadii jedhu warri hirribumaa ka'ee tokko jedhu, lama jedhu, sadii jedhu, ganamaa galgalatti ebalu jedhu. Rabbi tokkichummaa isaa qajeelatti sararee lafa kaayee jira. Sifaata isaa lafa kaayee jira. Tawhiida uluhiyyaa keessatti, tawhiida rububiyyaa keessatti, asmaa'aa fi sifaata isaa hundaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isaan malu lafa kaahamee jira. Garii gariin isaa immoo innuu shakkii keessa jira jechaadha. Samma Allahu subhaanahu wa ta'ala adama al-ilmi bishakk. Waldhabbiin gara garaan uumamu kun ilmii gahaa dhabuu irraa waan dhufu jechaadha. Samma Allahu subhaanahu wa ta'ala adama al-ilmi bil-khars. Faqaala fi suurati Zukhruf maa lahum bidhaalika min ilmin in hum illaa yakhrusuun ni kijibanii nu odeessanii. Kharsiidha. Kijiba. Oduudha. Akkanaan odeessanii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Samma Allahu adama al-ilmi bidhann Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wamaa lahum bidhaalika min ilmin in hum illaa yadhunnuun. Namni akkanumaan itti fakkaatteen deemuun hin barbaachisu jireenya isaa keessatti, ibaadaa keessatti. Daqiiqaa 15 yoo ga'e natti himaa isiniin jedhee jira. Kana booda itti gaafatamaan isini warri as keessa jirtan jechaadha. Daqiiqaa 15 geennaan asuma irratti dhaabnee yeroo biraa walitti deebina. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Suuraa Najmi keessatti wamaa lahum bihi min ilmin in yattabi'uuna illa dhann wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Kuni yeroo hedduu dharri dhugaa mooyu. Dharri dhugaa mooyuu hin danda'u. Rabbittu jedhe subhaanahu wa ta'aalaa walaw ba'da hiin. Namarratti dhara dalaydu wallaahi atillee hin mootu haasofni keellee hin moo'u. Guyyaa tokko Rabbi dogongorsiisee akka Imra'atul Aziiz lakkii isarraayyii miti anarraayyii. Yuusufii miti ya raawadat isumayyu ufii itti deemte ufii qabatte hin hidhame dhuma dhuma dubbii immoo al'aana hashasa alhaq dhugaan hin dhokattu hin baati walaw ba'da hin. Daqiiqaa 25 nuun jedhanii daqiiqaa 3 itti dabalee asirratti isinii dhaaba. Idan waqaala Allahu fi suurati al-An'aam. Rabbiin kenna qul hal indakum min ilmin fatukhrijuuhu lana in tattabi'uuna illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusuun. Samma Allahu aadama al-ilmi bis-safa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم. Warri asiin duraa bar ilma ofii fuudhee awwaalaa durba argadhe jedhee intala durbaa argadhe jedhee awwaala ture. Maaliif wallaala. Kanaaf Rabbiin bar walaa tu'tu sufahaa amwaalakum jedha. Ijoollee waggaa 15 hin gahinitti duniyaa teessanitti hin kenninaa. Nama qiimaa duniyaa hin beeynetti illee duniyaa hin kenninaa. Almaalu maalullah. Qabeenni ka Rabbiiti. Hin qisaasinaa innal mubaddiriina kaanu ikhwaana shayaaxiin.